Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amanna Ameen. Nagaa karaarri jaalalli Kiristoos isiniif haa baay'atu. Maatii Waaqayyoo akkam jirtu? Nagaa keessanii akka biyyoon nageessanii an nagaa kooti. Galata Waaqayyoo nagaa isaa nuu baay'isee abbaa nagaa keenya isa ta'e galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Baga kabajaa ayyaana waggaa hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'eliin baga nagaadhaan geessanii akkasuma guyyaa samiin banamtee kadhannaan uummata hundumaa gara samiitti ol ba'u guyyaa addaa ayyaana kabajamaa guyyaa har'aa baga hundumti keessan geessanii Waaqayyo abbaan keenya dhiifamaa araara isaatiin nu yaadachuun fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Har'a bifa dubbisaatiin waa'ee ayyaana yaadannoo hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'el guyyaa har'aa maaliif yaadatama wanta jedhu yaadannoon isaas maal wanta jedhu bifa dubbisaatiin isiniif dubbisaa. Wajjiniin na turru Waaqayyo hunduma keenyaaf iccitii dubbisaa ifa nu godhee nu gorsuun nu barsiisuun fedhaaf jaalalaa Waaqayyo nuuf haa ta'u. Waaqayyo waadaa hangafa ergamoota qulqulluu Rufaa'eliidhaan galee nutti araaramu ameen. Hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'elii fi Xoobit. Hangafni ergamootaa qulqulluu Rufaa'el guyyaa itti Xoobitiin gargaare qaammee sadii. Guyyaa banamuu ija Xoobit. Xoobiti kan jedhamu kuni qomoo Naafileetimii keessaa kan dhalatedha. Haati manaa isaa Haannaa, mucaan isaa immoo Xoobiyaa jedhama. Namni kuni firoonni isaa hundi gara waaqa tolfamaatti gaafa gorani qofaa isaa kurnee baatee kennaa dadhabootaa fi kennamus fudhatee gara Yerusaalem ayyaana waggaa kabajuu fi deemaa kan turedha. Macaafa Xoobitii boqonnaa 1 lakkoofsa 4 seera keessa deebii boqonnaa 16 lakkoofsa 16. Akkoo isaa Dibooraa jedhamtu irraa akkuma barate hiyyeessotaa fi nama rakkate kan gargaaru ture. Akkuma kitaabni qulqulluun hajajutti Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 35. Bara mootichaa Selminaasorii firoonni isaa cubbuu hojjechuu isaanii irraan kan ka'e biyya Nanawweetti yemmuu booji'amanii isaan faana booji'amee mooticha fuula duratti jaallatamummaa argatee kan muudame ture. Miindaa yeroo sana argates biyya Miidiyaa kan jiraatu Gabreeliin kan jedhamu fira isaa biraa himaanaa biraa ka'atee ture. Xoobitii boqonnaa 11 lakkoofsa 11. Selmanasoor du'ee jennaanii iddoo isaa Senkiraam iddoo isaa mootii tahee muudame. Xoobitiin hojii irra hari'ee kiristaanotas iddoo argetti ajjeesuu eegale. Yeroo kana Xoobitii immoo namoota miidhaman gargaaruu kan du'an immoo awwaaluu akka amala isaatti yeroo inni gargaaru eegalu isas ajjeesuu barbaade. Yeroo kana mana isaa gadi dhiisee baqatee qabeenya isaa guutummaattis jalaa saamamee firri isaa Akiyaakiroos kan jedhamu muudamee mana mootii kana keessa kan hojjetu Xoobitiin mootittii araarsee mana isaa biyya Nanawwee jiru keessa kaa'e. Xoobitis achuma taa'ee hammas hojii isaa gaarii hojjechuu itti fufe. Macaafa Xoobitii boqonnaa 2 lakkoofsa 1. Guyyaa tokko akkuma amala isaatti warra harjatamanii warra du'anis gargaaree awwaalee utuu deebi'uu muka diimuhuu jedhamtu tokko jala dadhabee yeroo dugdaan ciisu hattoonni mukicha irra jiranii ija isaa irratti kuusii gaafa buusanii ijji isaa madaahee achumaanis ni jaame. Macaafa Xoobitii boqonnaa 2 boqonnaa 9. Firri isaa Akiyaakiyoos isaa fi mucaa isaa gargaaraa utuu jiruu haati manaa isaa Haannaan mana namaatti qacaramtee hojii irra ooltee gaafa galtu jaamuu isaa argitee guddaa gadditee boossee inni garuu waan hundumtuu gaarummaaf isheen jedhe akkuma qulqulluun Phaawulos jedhe Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 28 sana gaarummaaf ta'uu isaa ni himte. Sana gaarummaaf ta'uu isaa itti himee ishee jajjabeessee gatii dadhabbii
gatii dadhabbii ishee re'ee tokko fudhattee gaafa galtu rakkatte jettee waan nama hattee fiddee dhufte. Maalidha sagalee rehee ani dhaga'u kuni kan eenyuuti yeroo ittiin jedhu isheenis gatii dadhabbii ishee tahuu itti himte. Gaaf tokko utuu gidiraa kana keessa jiru baay'ee itti dhagahame gadduudhaan Waaqayyoon kadhatee mucaa isaa Xoobiyaa fi haadha warraa isaa Haannaa walitti waamee mucaa isaa Xoobiyaa gorse. Haadha kee hin gaddisiisin, Waaqayyo fuula duratti immoo yeroo hundumaa hojii gaarii ta'e hojjechuudhaan Waaqayyoonis gammachiisi jedhe. Macaafa Xoobitii boqonnaa 3 lakkoofsa 1 boqonnaa 4 lakkoofsa 21. Guyyaa kana biyya Midihoon keessaa intalli Raaguheel Saaraa jedhamtus hafuura xuraahaadhaan qabamtee abbaa warraan 7 kan irraa du'an baay'ee gadduudhaan boossee guyyuma Xoobitii kadhate kana isheenis boossee kadhachaa turte. Kadhannaan lachan isaanii wal faana harka ergamaa kanaanii gara Waaqayyootti dhiyaatee fi macaafa Xoobitii boqonnaa 3 lakkoofsa 6 hanga 16. Kadhannaa isaa booda Xoobitii mucaa isaa Xoobiyaa waamee imaanaa nama mana Gabeel ka'atee ture akka deemee fiduu fi nama miiltoo isaa ta'u gara magaalaa deemee akka hiyyaafatuu fi gara magaalaatti isa erge. Ergamaan Rufaa'elii nama fakkaatee Xoobiyaatti mul'achuudhaan maqaan isaa ammoo Azaariyaa jedhee akka isa wajjin deemu barbaadu gaafa itti himu gara abbaa isaatitti waliinii dhufanii abbaa isaa mucaa koo imaanaan harkaa fuudhii mana Gabi'eelitti geessi, karaa irratti yoo beela'e beela na baasi, yoo dheebotes karaa irratti yoo beela'e beela na baasi, yoo dheebotes na hobaasi, yoo dadhabes na jajjabeessi. Deebisi immoo anaaf fidi, ani immoo gatii dadhabbii keetii mindaa kee siifan laadha yoo jedhu Azaariyaa inni jedhame Rufaa'eliinis tole ittiin jedhe. Macaafa Xoobitii boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaasee haati isaa Haannaan garuu qarshiin achii qabnu achumaanii habadu malee mucaan koo hin deemu jettee mormite. Yeroo kana Xoobitii akka dubartoota warra gowwaatti hin yaadini, Waaqayyo inni mana keenya keessatti eegu gara deemu hundumattis ni eega. Ergamaan Waaqayyoo Rufaa'eliinis isa wajjin haa ta'u jedhee eebbisee gadi lakkise. Macaafa Xoobitii boqonnaa 5 lakkoofsa 17. Ergamaan Rufaa'elii nama fakkaatee mucaa Xoobiyaa jedhamu kana wajjin deemee adeemsa gara biyya Meedoon deemuudhaaf itti fufanii osoo deemaa jiranii Xoobiyaan ni dadhabe ni beela'es. Galaana Hergoros cina taahee qaama isaa dhiqachuudhaaf wayyaa isaa ofirraa baasee qurxummiin guddaan tokko gara isaa yommuu dhufu argee sodaatee ergamaa Rufaa'eliin nama fakkaatee isa faana jiru hin sodaatin qabi jedhee. Xoobiyaanis humna guddaadhaan qabee harkisee bakkeetti baasee qalee tiruu fi hadhooftuu isaa keessaa baasii qabii jedhee akkuma jedhame Xoobiyaan godhee qurxummichas waadanii nyaatanii. Macaafa Xoobiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 1. Adeemsa irra osoo jiranii gaafa galgalaa mana Raaguheel buluudhaaf goranii intalli Raaguheel Saaraa kan jedhamtu simattee horsiisiftee. Yeroo kana Rufaa'eliin Xoobiyaatiin intala kana ni fuuta jedhee jennaan Xoobiyaan immoo abbaan koo na gorseera, horma keessaa hin fuudhu jedhe. Azaariyaan immoo deebisee fi inni horma miti, amantii abbaa keetii hordoftoota ittiin jedhe. Kana gidduutti abbaan manaa sanaa Raagu'eeliin eessa deemtu nama biyya eessaati jedhee gaafa gaafatu nama biyya eessaa akka tahanitti himani. Yeroo kana Xoobitii nama jedhamu nama fira koo tokko beektuure jedhee gaafate. Azaariyaan ijji isaa akka jaamee jiruu fi mucaan isaa faana deemaa jiru kan isa akka ta'e gaafan itti himu
morma mucichaatti maramee boohee dhibbantaa akka turanis kaasee dubbate. Nyaata si qopheessee dhiheessee fi yeroo kana Rufaa'eliin ka'ee waan si gaafannuu fi waadaa yoo nuu seente malee irbaata kana hin nyaannu jedhee maali inni jennaani intala keessan Saaraa Xoobiyaa fi kennaa yookaan itti heerumsiisaa yeroo kana ta'e heerumsiisaa yoo kana tole nuu jettan malee hin nyaannu jedheeni. Yeroo kana Raagu'eelii fi haati manaa isaa Adiinan kan jedhamtu baay'ee gammadanii mucaa koo kun carraan ishee baay'ee ulfaataadha. Kanaan duras dhirsa torbatti heerumtee torbanuu utuu seera gaa'ilaa hin raawwatin irraa du'ani. Nutis baay'ee gaddaa jirra. Isheenis gidduu kana baay'ee boossee gaddaa jirti. Yeroo mucaa dhibbantaa kootii kana itti heerumsiise 8ffaa innis ni du'a gaafa jedhu Azaariyaanii isa kana isin homaa hin dhiphatinaa ittiin jedhe. Kana booda Raagu'eeliin tole gaafa jedhu hirbaata isaa nyaatanii Saaraadhaafis Xoobiyaa walitti heebbisee gara diinqa ciisichaa isaaniitti dabarsee tiruu fi hadhooftuu qurxummii baatanii jiran sana ixaana itti dabalee gaafa isheetti hulu seexanni Asammaadiyoos jedhamu kanaan dura ishee dhiphisaa ture suni irraa godaanee sokkee seera gaa'ila isaaniis nagaadhaan raawwatanii. Abbaan ishee Raagu'eel garuu kafana qopheessee boolla qotee akkuma amaleeffatame ta'a jedhee ganama barii hawwaalchaa fi gaafa kahuu nagaadhaan bulanii faarfachaa itti bahanii. Baay'ee gammaduudhaan kan kahee firoota isaa waamee guyyaa 14 fi guyyaa gammachuu godhatanii. Yeroo kana Xoobiyaan garuu gammachuu mataa isaatii ilaalee abbaa fi haadha isaa hirraanfatee ergamaanii dhufuu fi bakkan ga'a kanaaf Gabreel biraan deema jedhee qulqulluu Rufaa'eliin nama fakkaatee isa faana jiru ati gammachuu kee raawwadhu deemeen si fida ittiin jedhe. Deemee fidee fi abbaa isaa fi haati isaa garuu gaara ilaalaa jiru. Yoona mucaan keenya karaa ilaalaa jiru yoona mucaan keenya maal ta'a jedhanii. Xoobiyaanis abbiyyuun isaa isa eebbisee kennaa kennee fi waan hin yaadamne fudhatee gara mana abbaa isaatti deebi'e. Yeroo kana maatiin isaa bahanii yeroo simatanii waan isaaf godhame hundumaa itti odeessee Xoobiti immoo baay'ee gammadee ergamaa nama fakkaatee isa gargaare ofitti waamee miindaa isaa kennuufi jedhee gaafa qoratu qulqulluun Rufaa'elii Waaqayyo uumaa keessan galateeffadhaa hanga ammaatti eessaa akkan dhufe eenyu akkan ta'e isinitti hin himne. Icciitiin ulfina Waaqayyoo dhoksaatti mul'ata. Ani ji'a ji'aanii maqaa koon kan dhaabbatanii hangafa ergamootaa 7 keessaa qulqulluu Rufaa'eliin jedhama jedhee eenyummaa isaa itti beeksisee ija isaattis akkuma intala Raagu'eelitti ulee ixaanaa fi tiruu hadhooftuu itti ulee ija isaa baneefii jiruu fi jireenya isaa heebbisee utuu isaan ilaalanii ol ba'ee kun kan inni ta'e qaammee gaafa 3 yookaan Phaaqumee 3ti. Macaafa Xoobitii boqonnaa 7 lakkoofsa 1 kaasee galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Waaqayyo waadaa hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'elii galeen nutti araaramu heebbi kadhannaan araarsummaan hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'el nurra hooliyaa bulu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guyyaa seenaa guddaa ajaa'iba guddaan itti raawwatedha. Waaqayyo ergamoota isaan arras boris nu tiksuuf fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Qorumsaa fi dhiphina biyya lafaa qoraa jiru kana hundumaa hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'elii ergee qorumsaa fi dhiphinarraa biyya keenya Itoophiyaa nuun ijoollee cuuphaa isaa hundumaa akka nu furuu fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Eegumsi kadhannaan araarsummaan hangafa ergamootaa qulqulluu Rufaa'el hunduma keenyarraa adda hin bahinii. Waaqni qulqulluu Rufaa'el waaqni Xoobitiin fayyise waaqni walitti Raagu'eel hunduma keenya waliin ta'uun fedhaaf jaalala Waaqayyoof haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo sina eebbisu eebbifamaa waaqa moonaatti bifa kanaanii akka wal hubachiisnu akka walii timnu kan nu taasise galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u bara hanga baraatti. Ameen.